Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo namni tokko yoon fi manguddummaa ka si ergatu tahe yoo magantaa naa dhaqi je'ee ka si ergatu tahe atiin kuni manguddummaa yookaa magantaa dheyxee as deebitee nama sanirraa yoo ka horii irraa fudhattu tahe yookaa hadiyyaa ka irraa fudhattu tahe akka nama ribaa nyaatetti rabbi biratti lakkaawamta akka nama gartee dhala nyaatetti rabbiin dilii sirra katabaa jechuudha. Tanaaf manguddummaa yoon fi dheyxee yookaa magantaa yoo seente as deebitee horii naman gaafatin. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ni dhoorke akka nama dhala nyaatetti fakkeesse. Tanaaf hadiisa Abii Daawud odeesse gabaase Imaamu Ahmad musnada isaa keessatti gabaase hadiisa Abii Umaamaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'e man shafa'a li akhiihi shafaa'atan namni gartee obboleessa isaatiif magantaa seenee eegasii fa ahdaa lahu hadiyatan alayhaa faqabilaha eegasii gartee hadiyyaa gaafatee jechuu hadiyyaa san qeebale hadiyyaa fudhatee hadiyyaa yoo ka qeebalu tahe manguddoon san yookaan namtichi magantaa seene sun faqad ataa baaban aziiban aziiman min abwaabi ribaa ja'a ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam balbala guddaa balbala gartee guddaa tahe balbala ribaa yookaan dhalaa itti dhufee ja'a dhala gartee guddaa yookaan ribaa guddaa nyaatee jechuudha tanaaf dhoorgaadha Namni gartee kuni dalagaa ambiyootaati. Magantaa namaa seenuun dalagaa ambiyootaati. Dalagaa ambiyootaa gubboodhaan hin fakkeessan. Dhoorgaadha. Ambiyoonni hoggaanii fi ummata isaanitti ergaman maal jechaa turan? Wamaa as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illaa alaa rabbil aalamiin jechaa turan. Nuti gartee mindaa isin irraa hin barbaannu, ani mindaa isin irraa hin barbaadu, waa takka gartee horii takka hadiyyaa takka waa takka isin irraa hin barbaadu, mindaan kiyya rabbuma irratti tahaadha, rabbii aalamtootaa ta'e irratti tahaadha jechaa turan. Sawaaba bakka irraa barbaadan rabbuma qofa irraa barbaadu. Hoggaanii fi manguddummaa dheeyxe yookaan magantaa seentee rabbuma irraa sawaaba barbaadi. Malee abbicha sanirraa osoo hadiyyaa sii kannellee hin qeebalin. Namni osoo hadiyyaa yoo hadiyyaa ka fudhattu ta'e akka nama ribaa nyaateeti jaa. Assalaamu alaikum.